ninjeda wajedure wanan dubbadun qaba sanu oromo ta'e wanan jedhu maafan dhaba himmurure mukni daban mukni qallan sirrature halli daban halli jallan nin deema kufeetiin ka akaraa sirrii karaa galmaa du'aaf jiru finceepha usaba koo fulleetti falmaa kootis onnee dhuma kan yaadde hundanaan deebiftu yoon balleesse badi jetti yoon tolche kan na eebbiftu akkam jirtu walloo kibbaa akkam jirtu walloo kaabaa jirra jirtuufan dubbadha ilmi keessan ilmi sabaa dhaabbanni koo isin waliini utubaa qabduuf dagalee an hin jigne narrarra esitunaaf ta'e sagalee ni dubbatta ni guungumta jetta garatti ba'atta galma kaayyoo koorarra esuphitee karatti kaatta suphaan kee yoomuu moofa indiiggatu ni sakaalta roksadee jireenyaa diigdee skweeridhaan madaalta foormii goota hin bareechita suuftee ajaaxireeffatta dabaa jallaa hongaa fiddee odaa jalatti geeffatta eeyyenni cirra ni kaafna galma loogii galma dharaa galma haqaatiif dhidhiibbanna galma haqatti baafna karaa galmi haqaa kunoo sakami eessatti geessisa yakka akkamiif murtoo laata hoo haqa akkamii dhageessisa dharrin boba'e akka abiddaa dhugatuun qorre akka cabbii qorra moo abiddatti amantate sakam dhugaa rabbii waliif himna garaa koof kee koot hubatta keen hubadha gama kee qorru koos qorra yoo gubatte niin gubadha booree baafta booree keessa booran qotta booran qaltu kan siif dhufe hundaaf dhufe si dareemee fayyaan galtu lafti lafee jenna malee lafee nyaatti lafeen dhaltu lafee koottu lafee keetti caba kan koo kan naafaltu fooniif dhiiga waloo qabna sitti malu natti maltu na dhagayoo siifani maa dhugaa isa dachiif samii dhala abaarsa qabu malee dhalli dhala nyaatu kamii abaarsuu dhala nyaachisu kun abaarsa mitii adda dhageettii gurraa argaa ijaarrabaan dubbiifuu gadda wanti ati murteessuu qabdu anis beeku keessa kootti wanta adda nu diiguu dhufu ofirraa haleeluu fagootti kan osoo gubuu nyaatamu mixmixaadha yookaan qaaraa oromoon gootuma duruu irra jettee goota daaraa mataatu naqajjiise sa'aati dhala dhaabee gu'e naammi tionneetus yaade garaatus yaadee du'e akkam jirtu gootuwwan koo yaafra koo warra halaalaa daggalla riqichan qabu garamiin dhufee sillaala naaf qorritu naaf dheebottu naaf jecha dhangaa cuqqaaltu baala soorattu naaf jecha tabbaceetu laga utaaltu marmaaruu isheetti beekta cululleedha wama fuuta du'a maqaas du'uu beekta tokkoon kuma fixxee duuta hin dhumatu waa'in kan kee yeelaleen oolmaa kee kaasa dhadhaa baasuuf ititfanne maafan lamuudha maraasa morma buuse maleen cabne hiyyeessa miti seenan keenya morma buusun mormii dhoosa falmannee falarra geenya galmee seenaa kamtu bada kamtu ammoo cabee bullaa'a gaagurri kee dammaan guutee inni koo akkamiin qullaa'a atoo nadhii dammaan nyaatta anoo maafan qoonqoof du'a kiyaameessi dhaabbitti ilma manni koo akkamiin gu'a galmi keenya yollaa tokko gama kee ifee koo dhaama osoo walitti aannee jirruu gama kee roobee koo caama isin gaa yaa warra seenaa hatu yaa warra seenaa dabsu yaa warra seenaa gatu yaa warra seenaa cabsu yaa warra seenaa qarbu yaa warra ragaa darbu yaa warra seenaa beekne yaa warra seenaa sarbu hin jirtu jiraataniif dachee waan hunda baatti yaraaf yarittiif toltee gaariif gaarittii nyaatti tarii mootummaa qabda ishee seenan jalliftu ofiin of seenessiti seenan tasan calliftu saamtee qullatti hambiftuu seenan takkaan yoomuu afaan kootiin na beektu ani anuma yoomuu mootummaa keen fokkorta gaaddisa ta'uun barre mootii mootummaa isaatiin galma ga'e nagarre mootiin mootirraa jira of gubbatti beekuun nurra jira kan hin duune shaaramne rabbi malee jiru mootiin bira kan moohe rabbii haqaa kan namaa mootummaa miree maqaa mootirree rabbii haqaa mootiin hundinuu waan hojjete baatee bira dhaqaa hunduu imaltuu karaa wal duraa duubana deemna karaa du'aaf uumamne qaraa wanti hin duune seenaa ta'uu baraa jedheetime weellisaan gatii mootummaan baaftu mootee shaaramta malee duutee qarbamta malee mizaana waaqaan kaaftu heessan mootummaa taataatoo ilma namaati obboleessa sigaaraa obboleessa qamaati eessa keettu mootummaa maaf maqaa mootii nyaatta garaatti wuuskii guuttee dugdatti farshoo baatta yoom hirriibaa dammaqxame yoom dhiifta mugaatii ministeera haraqee yaa qondaala dhugaatii mootummaa keessan hin jedhin mootummaan kan kee qofa isa maratee ciisu akka rimeessa bofa maqaa mootummaan nyaatin atoo mootummaan taatu kan saba guddaa qarbu kan saba bal'aa nyaatu oromoon kushii warqeedha hangafa Itoophiyaaf lafa mootiin oromoo gadaadha gadaa koottu naafafa galatooma